Keessaafuu jechuudha namoonni akkaawuntii baafattanii gara biyya Arabaa biyya kamuu deemtan akkaawuntii keessan haadha keessan yookiin abbaa keessan fira keessan obboleewwan keessan harka kaawwattanii kan biyya ormaa deemtanii achi geessanii immoo haala argattanii namoonni akka carraa karaa bilaak maarketii yookiin immoo karaa gabaa gurraachaatiin akkaawuntii keessanirra maqaa keessaniin akkaawuntii keessanirra gashachaa jirtan akkasuma immoo maatii keessaniin immoo maallaqa irra geessitan sana irratti naa galmeessaa jettanii kan achi teessanii gaafachaa jirtan. Dabalataan immoo gaaffii inni biraa ammoo jechuudha maallaqa asitti hojjedhee of harkatti qabachuu moo gara biyyaatti ergachuutu wayyaa. Dabalataan immoo akkaawuntii irra yoo taa'e maallaqni inni alamoo yoo doolaaraan taa'etu irra faayidaa guddaa qaba kan jedhudha. Gaaffii kana sadan walitti qabeen nan isiniif deebisa waanan ofii koo argee fi waanan ofii koo beeku irraa jechuudha. Nagaan daganne nagaan koo lafaaf bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Hordotootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota Abeeloof egaa asumaan namoonni mana koof haaraa taatan immoo laayik godhaa sheer sabskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalama notifikashinii oliirra godhaa isiniin jedha. Obboleewwan keessan bira akka ga'uuf immoo laayikii otoo tuqin namni tokko jettaniin ilaalina nama 5,000 yoo ilaalan viidiyoo laayikii 500 why what is this is what is me wrong this is my English okay don't laugh me kun ingiliffaa kooti jechuudha. Hin kolfiina sinitti darba siniin jedheen jira. Amma gaachuudha gara gaaffii keessanitti sinii deebi'a. Waan dhufii koo argirraa waan dhufii koo beekurraa jechuudha. Obboleettiin har'a na gaafattee akkaawuntii baafadheen biyya Arabaa deemeetiin jira. Akkaawuntiin koo maatii koo harka jira. Asirraa yeroo maallaqa erguu biyyatti immoo irratti naa galmeessuu na didanii rakkoon irratti uumuu qabaa'u yoo irratti galmaa'uudha baatee kan jettudha jechuudha. Asumaan gaaffiin obboleettii keenya kanaa immoo namoota warreen osoo hin gaafatiin hafan yookiin immoo yaada isaanii keessatti akkaman ta'a yoo irratti galmaa'u laate baatee maallaqni koo inni badaa'ee achi akkasuma immoo simbeeku naan jedhu kan jedhamutu namoota baay'ee teenshinii yookiin immoo yaaddoo adda addaa keessa jira ture anarraa kaaseetiin. Fakkeenyaaf sinitti himeetiin jira akkaawuntii baasee homa tokko otoo irra gashiin namatti laadheen deeme ani fakkeenya mataa koof jechuudha. Garuu carraa argadhee jechuudha. Carraa gabaa gurraacha yookiin bilaak maarketii sana hin beeku ani yeroo sanatti kanani bilaak maarketii yookiin immoo gabaa gurraacha kanan bare eengadda kanaa bilbilas kanan qabadhe eengadda kanaa hin beekun ture jechuudha. Kanaaf yeroo sanatti kallattiin baankii dhaqee maqaa namaarra akkaawuntii maqaa faamilii irra galche maqaa obboleewwan kiyya irra gasheen isaanitu haqee irra gasha ture. Akkaawuntii sana ani garuu fuudheen namatti laadheen deeme jechuudha. Namatti laadhee deemee akkaawuntii sanarra gashamuu hin danda'u. Har'aa boru baankiin deema akkaawuntii koo barreessetti kenna. Har'aa boru baankii deema akkaawuntii barreessetti kenna. Na didanii jechuudha. Didanii warri baankii. Tasuma maqaatiin malee wanti akkaawuntii jedhamu hin jiru naan jedhan. Erga isaan akkas jedhanii aaree namichaan akkaawuntii kootti laadhettis maallaqa hin laannee deebiseen nama ani akkaawuntii kootti laadhee namuma daldaalaa jechuudha. Daldaalaa anaan biyya Arabaatti na ergette itti laadhee darbe jechuudha. Guyyaan deebi'e sana akkam biyya Arabaatti deebi'u hin beekun ture jechuudha. Jechuun Araboota biraa eeyyama fudhadheen gale yeroon gale eeyyama fudhadheen gaafan galuu ji'a lama fixeen gaafan deebi'u Arabiffaatiin waa barreessanii natti laatanii Arabiffa sana dubbisuu hin dandeenye. Akkasuma bakka koo buufatanii jiru Filiippiinii jechuudha. Gaafa isaan bakka koo Filiippiinii buufatan siraa nama lama mana tokko keessatti hin fedhu jetti niitittiin. Tishrobuun haliib ijlis haliib shaayii tishrobummaa fi shugul jetti yeroo hundaa jechuudha. Lama taatanii teessanii haliib shaayii dhugdu malee hojiin mana kana keessaa nama lama hin fedhu ani. Namni mana tokko keessa namni lama yoo hojjete anaan nan tamacha'u jette. Jenna yeroo isaan bakka koo Filiippiinii buusanii sobaniitiin namni yeroo nama gaggeessu afaan tolee bakka yaada bareedhaan nama gaggeessa malee maal godhure erga nama lama feeneetiif akkamitti Filiippiinii bakka koo buusanii ka'anii tikeettii siimurree irra darsoo marsii yookiin immoo deebii naan jedhu teenshinii keessan galee jechuudha. Kanaaf yeroon ol deebi'utti maatii na bira dhufiinaa'een daldaallichuma isaa na erge sana bira dhaqe jechuudha. Innaa haadha manaa isaa nageessite iddoo migireeshinii hunduma nageessite ani afaanis hin danda'u afaan Amaaraa jechuudha.
isheen yeroo piroosesii fixxu dhugumatti tikkeettiin naa muramee viizaan naa ergamee jira jechuudha. Kanaaf kana gidduutti maatii ol koottaa jechuun natti ulfaate. Akkaawuntii immoo baasee harka kootti qabadheen deeme. Shaanxaa koos akkaawuntii koo sanas namichuma biratti gateen deeme jechuudha. Sa'aatii 3 qofatu si hafa. Qaamaan kee expaayirdii ta'uuf gaafa jedhan sa'aatii 3 sana gidduutti deemuun qaba waan jedhu murteessee maatii sin eegne nan deeme jechuudha. Achi gahee akkaawuntii irratti hin galamu gaafa isaan akkas jedhan dhiiseen isuma harkatti dhiiseen deeme jechuudha. Akka tasaa guyyaa tokko qofaa birrii Saudii yeroo sanatti riyaalli Saudii 1,000 ture, birrii Itoophiyaa 4,000 ture. Barasaa yaadda malee birrii 4,000 ture jechuudha. Gara riyaala shaniimoo akka riyaala 5,000 waan ta'e akkasan erge jechuudha. Birrii Itoophiyaa birrii 21,000 taate jechuudha. Akkamittan erge daldaalichuma irratti maqaa masaarratan erge. Inni immoo yeroo sana walumatti qabaachee birrii 21,000 waan ta'e akkaawuntii sanarra galchee jechuudha. Ofiisaa. Achumaan akkaawuntii sanarra deebi'ee lammatan gashine. Lammata akkaawunticharra sin gashine, akkaawunticha sin naaressine achumatti lim dirgim godhee dhiise jechuudha. Eeggadda yeroon biyya galuu mana baankii deemee yeroon gaafadhu achi dhaquu siin fedhu akkaawuntii kana haaraa baafachuun barbaada yeroon jedhe isa sana kaansel godhiiti maallaqa irra jiru natti himanii maallaqni hanga kana irra jira. Garuu inactive ta'ee jira. Nama irratti galmeessu maaloo wanta si gaafatu tokkollee hin qabu jechuudha. Maallaqa kee black market argatteenaan akkaawuntii kee abbaa fe'ee harka yoo ta'u. Abbaa fe'ee harka yoo ta'e ati maallaqa kee zimjee akkaawuntii kee irra galcha'u. Garuu namichi inni birrii si ergu sun akiit sirriitti birrii ugumasaa oriijinaala risiitii forjidii kan hin taane oriijinaala si ergeera taanaan namatti himuun barbaanne taanaan ati akkaawuntii kee irra naqxee dirqaman qabu aqanii irratti galmeessuu waatanii miniingi tokko hiika tokkollee hin qabu jechuudha. Nama sirriitti hojjetu nan beekaa irraa odeeffannoo isaa sirriitti beeka jechuudha. Aqxee galmeessite galmeessuu waattee waan si fayyadu tokkollee hin jiru. Birriin kee irra galeera bakka qabamee jira onlaayiniidha. Hamma birrii kee gashite gaafa aqxee sirriitti ni baafatta jechuudha birrii kee. Yoo akkaawuntiin sun bade jettee biraa baafachuu dandeessa. Isuma sana immoo deebistee aktiif gootee baafachuu dandeessa. Walumaa galatti ji'a ja'aaf irra galchita malee irraan baastu taanaan ji'a 6 guutuu ati sim jettee akkaawuntii sanarra galchita taanaan garuu immoo akkaawuntii sanarraa hin baaftu taanaan inactive ta'ee jira jechuudha. Inactive ta'ee jira. Akkaawuntii sanarraa ba'aa galaa yoo jiraate immoo aktiiviidha jechuudha. Kanaaf namni kamillee akkaawuntii koo aqanii naa galmeessuu didanii birrii nama kana aqee irratti barraa'ee wanta si fayyadu tokkollee qabu callisiitii namoonni obboleettii kana fakkaatan hundi keessanuu callisa akkaawuntii keessanirra achuma taa'aa gasha'a namni aqee irra naa galmeessi gabbara namaa hin naqiinaa gaafa galtan sumuniin tokko sinirraan hir'atu irratti sinii dabala. Inni biraa immoo birrii of harkatti asumatti walitti qabachuu immoo amma ergachuu si wayyaa. Anni kana siniin jedhu dhugaa dubbachuuf manni ati jirtu amanamaa yoo ta'e nama ati jirtu sana faana walii galtee yookiin rileeshinii xuruu yoo qabaatte jarri sun amanamu yoo ta'e maallaqa kee otoo walirra qabattee walirra kaawwattee garuu immoo araboonni baay'een jechuudha gaafa miindaan ji'a 3 isaanirra gahuyyuu sababa sitti barbaadu. Sababa namatti barbaadu namoonni baay'een jechuudha kan lubbuu namaa balleessanis baay'eetu jira. Ni beektu onlaayinii irratti ni argitu jechuudha. Gaafa ati maallaqa walitti qabachuu kee argan waanuma ati dura hojjettu sanarratti si loluu barbaadu. Waanuma dur si jaallatan nyaara sitti guuru sitti jijjiiramu jechuudha. Maaliif maallaqa sana barbaadu waan ta'eef haadha kee miti abbaa kee miti qomoo kee miti maal kee miti waan ta'eef gaafa ati maallaqa of harka geesse ana akka mataa kootti of harka akka yaada kootti agaa kun akka ana nama dhuunfaa tokkotti of harka kaa'u otoo hin taane duuti biyya wajjinii irriba waan ta'eef yoo dandeessan maatiin keessan amanamaa yoo ta'e maqaa haadha keessanii yookiin maqaa abbaa keessaniitti lafa isaa ta'u wantoota bitamanii gurguramuu danda'an gara fuulduraatti nyaatamuu hin dandeenye otoo itti bitatanii kaawwatanii bareedaadha. Garuu birrii achi teessanii yoo zim jettanii birrii akkaawuntii irra galchitan dhugaa dubbachuuf gatii dhabaa jira jechuudha. Birriin
garmalee biyya keessatti garmalee gatii dhabeessa ta'ee jira. Ati miindaan ati har'a argachaa jirtu kun har'a yeroo ati gashitu baay'ee sitti fakkaata. Garuu yeroo ati taayimii ati biyya kana dhuftutti birriin sun yeroo gatii dhabeessa ta'ee si eegaa jechuudha. Kanaaf yoo dandeesse maatii keetti argattee waa tokko maqaa maatii keetiin akkuma waasii bitan. Maalumaafuu ati bituu hin dandeessu waan ta'eef. Yoo immoo dadhabame immoo akkaawuntii keerra galchachuu malee achi of bira kaawwachuun ni ulfaata jechuudha. Yoo akkasuma doolaara irratti yoo jijjiirannee kaawwanne kunis wal fakkaataa ma'a jechuudha. Mana namaa keessatti ani maallaqa keessan of harka kaahaa tokkoffaa lubbuu keessan abaan jedhu lammaffaa nama faanas wal abaan jedhu baay'ee ulfaata waan ta'eef dhugaa namoota baay'eedha kan hin amanamne. Yeroo isaan hangam yoo si jaallatan waggaa 30 bira ejjedhu jechuudha. Gaafa sitti ka'an ofirra sin galagalchan jechuudha. Ofirra maallaqa kee fudhachuu miti lubbuu kee baafachuuf illee ofirra sin galagalchan jechuudha. Namni kun amaanaa ijoollee kooti, amaanaa mana kooti, amaanaa jiruu kooti. Yaani har'uma sababa xiqqishuu tokko sirratti barbaadanii namni kun amma kana na bira tureera waan ta'eef rabbiin na gaafata yookiin waaqayyo na gaafata jedhanii in sodaata jechuudha. Baay'isiin jennaan baay'ee kanas karaatti baasanii gatu. Dhugaa waaqayyo shaanxaa sin fudhachiisan jechuudha. Akkuma har'a reefu wal argee kanaatti jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Maallaqni immoo diina yookiin immoo xalaata ilma namaati jechuudha. Maallaqa jechuun maallaqa irratti namoota baay'eetu wal dhaba waan ta'eef firris wal dhaba maatiinis wal dhaba waan ta'eef akkuma warra kaaniitti yoo dandeesse akkaawuntii keerra galchadhu akka rabbiin kee waaqayyo si godhe ta'insiin jedha. Gaaffiin keessan isinii deebi'eera je'eeti yaada qabdan akkasumas immoo qeeqa yoo qabaattan koomentii jalatti barreessuu dandeessu. Anis akkuma kanaa haala viidiyoodhaan yookiin immoo koomentii jalatti illee isinii deebisuu nan danda'a isiniin jedha. Turtii gaarii yookiin immoo viidiyoo biraatiin walitti deebina. Hangasitti immoo lafa nagaanaa tura. Baay'ee sin jaalladha, baay'ee sin kabaja. Turtii gaarii.